jirtu kam akkam nagaa fayyaadha. Mee warri jirtan I know that jirtu sanyii Jawaar Muhammad nan argaa. Abdulqaadir Baabaa Botoolaa nan argaa. Eebii akkam nagaa fayyaa jirtu baga jiraattanii. Waa lama wanti yaada koo dabarsuun barbaadu. Maybe gara TikTok seenuun koo nafu garuu ka Facebookii kanatu irra namni argaa waan ta'eef gamanaan dhufe. Sa'aatii badaa akka ta'es nan beeka. Haa ta'uti garuu wanti kun borullee namni akka argu waan barbaaduuf. Borullee namni akka argu waan barbaaduuf waan kana kasirra kaa'u waa lama. Tokkoffaa buqqa'insa uummata naannoo Sumaalee irraa buqqa'ee naannoo Finfinneetti qubate yookiin ammoo naannoo Koyyee Faccee sana qubate. Oppidiyoon naannoo sanaa yookiin ammoo oppidiyoon naannoo Koyyee Faccee uummata sana buqqisaa jirti. Kana dhugaa jirtu ifatti waan hangarraa garaa kenna obsine waan hangarraa hawaasa biraa dhufu ukkaamsinee bira teenne ergaa dabarsuun baay'ee barbaachisaadha. Tokko kana inni lammaffaan ammoo faannoodha. Faannoon ilma namaa harkaan qottootiin muree zamana durii waakkiti ture isii kanallee akkamitti ibsamuu akka qabuu fi aadaan uummata kanaa amalli uummata kanaa uummata akka uummataatitti uyyu jechuudha. Shurruun barbaachisu faannoo jechuun nuti uummata Amaaraa bakka bu'anii buunaa jedhaniiranii nuti Amaara jedhaniiranii akka Amaaraatti qabsoofna jedhaniiranii but it's better to tell them the reality itti himuun baay'ee barbaachisaadha. Akkam jirtu irra deebi'ee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh caaltuu hundumti keessanuu akkam nagaa fayyaadha. Baga jiraattanii Feesbuukiin kun yoo namni irraa takka badee dafee namatti visible hin ta'u namni hedduun hin argu garuu ergaan too gabaabduudha. Yaa Oromoo dhageeffadha. Oromoon guyyaa naannoo Somaalee irraa abdii illeetiin buqqa'u Oromiyaa lafti koo jedhee gara Oromiyaa keessatti fidanii hooggansa Lammaa Magarsaa jalatti naannoo Finfinnee kana qubsiisan. Oromoon naannoo Finfinnee kana qubate kun hedduun isaa bakka inni bu'ee yoo amma hin beekamu jechuun dandeetta. Hedduun isaa gamana facaasan, garam facaasan, mana uummanni ijaaree barbaadan irraa diigan barbaadan irraa fudhatan. Amma ammoo har'a gabaasni har'a bahe kaabinee Tuulamaatiif akka ergaan ifatti itti himuu barbaachisuudha. Kaadireewwan Tuulamaatiif ergaa dhugaa qabduu fi haqa keessaa qabdu abbaan feetanii yeroo feesa geessee jibbuu dandeettanii akkamitti gosoota akka maqaa dhoofte jechuu dandeettanii waan qe'ee kan kee keessa dalagamu ammoo dhugaa jiru sitti immoo barbaachisaadha. Because gochi Koyyee Faccee irratti Oromoota naannawaa Sumaalee irraa buqqa'an irratti raawwatame ganda Araddaa Tuulamaa irratti waan hojjetameef wanti Araddaa Tuulamaa irratti raawwatame abbaa gadaa Tuulamaa irraa eegalee itti gaafatamummaa fudhatanii abbaan amantii Islaamaallee kan naannoo Shaggar kana bulchu yookiin ammoo naannoo Koyyee Faccee kana bulchu kan jiraatu taanaan jechuudha. Itti gaafatamummaa fudhachuun barbaachisaadha. Because Oromoon guyyaa Finfinneedhaaf wareegamu Finfinneen teenya jedhee wareegame. Finfinneen ta Oromooti jedhee wareegame. Burraayyuun ta Oromooti jedhee wareegamu. Koyyee Facceen ta Oromooti jedhee wareegame. Malee Finfinneen ta warra ganda sanaatii ta ilmaan Oromoo keessaa ilmaan warra sanaatii jedhee wareegama qaalii gola hundatti, ganda hundatti, daangaa hundatti, giddugaleessarraa hanga daangaa hundarra kaabarraa hanga kibbaatti, baharraa hanga dhiyaatitti wanti inni kafaleef dachiin Oromiyaa daangaadhaa hanga daangaatti Oromoota hundaafuu qixa tajaajiltii qabeenya Oromoonni waliin qabnuu jedhameeti. Garuu ammoo wanti godhamaatiin jiru naannawa giddugala Oromiyaa kana keessatti wanti deemaa jiru gandummaan hamaan gaggeeffamaa jiraadha. Jibbiinsi hamaan gaggeeffamaa jiraadha. Gosummaan hamaan gaggeeffamaa jiraadha. Baandummaan hamaan gaggeeffamaa jiraadha. Baandummaa biraayyuu darbee jechuudha. Wanti amma deemaa jiru goobantummaan hamtuun Oromoota irratti gaggeeffamaa jiraadha. Kanaaf abbaan gadaa Tuulamaa. Abbaan gadaa Tuulamaa. Abbaan gadaa Harargeedha. Abbaan gadaa Sikkoo Mandoo. Abbaan gadaa Maccaa. Abbaan gadaa Booranaa fi Gujii. Namoonni kunniin abbootiin gadaa Oromoota hunda bakka buunu silaa karrayyuu akka yaamna ajjeeftaniirtani. Oromoota hunda bakka buuta yoo taate. Abbootiin amantii Ortodoksii. Abbootiin amantii Kiristaanaa fi amantii Islaamaa kamiyyuu jechuudha. Silaa isin afaan qabattaniirtanii haqa dubbachuu irraa bakka san hin jirtanii dhugaa rabbiin isinitti agarsiise tokkollee wanti irraa dubbattan hin jiru
ija keessanii manzaraa godhattanii manzaraa teettanii jaamtanii deemaa jirtanii an dhaamsi isinii hamu kaadireen naannawa Tuulamaa keessatti argamtu dachii Tuulamaa irra jiraattu giddugala Oromiyaa jiraattu ummata Oromoo biroo gandaa fi amantiidhaan buqqisuu akka eegalan qe'ee irraa akka diigaa jiran mana mootummaan amma dura laateef irraa fudhataniitiin keessa ari'aa akka jiran gabaasni yeroo dheeraadhaaf nu ga'ee tureera. Garuu ammoo hin dubbannu. Oromoon ofiisiitii wal nyaatti. Oromoon ofiisiitii wal rakkisti kan jedhuun afaan keenya qabannee isinirraa cadhisne. Garuu daangaa dabartan amma. Bakka dabartan amma. Abdii nuuf murachiistan amma. Hamilee nututtan amma. Nuti ilmaan Oromoo ilmaan abbaa tokkoo osoo jennu. Isinis yoo barbaadan Oromoon hundi Oromoo tokko osoo jettan aangoo qabatamtan fayyadamtanii hadha ummata abdii illee qeesaa irraa buqqisee naannoo koyyee faccee qofaa miti naannoo Tuulamaa keessatti bakka hundatti lafti kennamee hawaasni kun rakkoo hamaa keessa kan galchaa jiru isin dhalattoota naannoo kanaa warroota aangoon biltsiginnaan isinitti kenna lafa Oromoota Tuulamaa kana gurgurattanii araqee fi dhala Amaaraa jala erga fixxanii booda foon mana Amaaraatti erga fixxanii booda amma immoo as garagaltanii hiyyeessa qe'ee Somaalee keessaa dachii jijjigaanta Oromooti. Dadhabina OPDOtiin jechuudha. Sababa keessaniin ammallee sababa keessaniin qe'ee san irraa buqqanii Oromiyaa keessa jiran har'a qe'ee irraa buqqisaa jirtan. Har'a lafa Finfinnee silaa isiniifuu kabajaadha. Silaa isiniifuu Oromoon isin keessatti galuun bakka biraatii galee isin keessatti Oromoo sana qubsiisuun tokkummaa Oromummaa Oromoon maal akka ta'e silaa isinirraa baratan. Har'a garuu Oromoota abdii illee qe'ee irraa buqqise kaadireen lafa Tuulamaa jechuudha. Kaadireen giddugala Oromiyaadhaa jechuudha. Maal godhaa jirtani ummata kana mana isaanii irraa buqqisanii lafa isaanii fi mana isaanii fudhattan. Isn't it shame to you guys? Maal qabareetaadha maal gochuu Amaara balaaleffanna miti. Maal gochuu Oromoon Amaaratu akkas na godhee maal gochuu Tigreetu akkas na godheedha. Yoo ka isin hawaasa keessan kan qe'ee tokko irraa buqqa'ee giddugala kee kan Somaaliyaa ofi qabattaniitiin jiraattan kan ummata Sooriyaa ofi qabattanii lafa giddugalaa keessa jiraachistan kan ummatoota kibbarraa buqqaanii achitti galan jiraachistan kan Tigree jiraachistan kan Gaambeellaa jiraachistan kan Beenishaangul jiraachistan kan Somaaliyaa irraa Somaalee dhufte achi keessa jiraachistan Oromoo lafa Somaaliyaa yookiin ammoo abdii illee qe'ee isaa irraa buqqise mana isaa irraa fudhattanii gaggeessuun it is a shameless thing isinirraa jechuudha. Goobanummaan kanaa olii hin jiru. Goobanummaan kanaa olii hin jiru. Ashkara alagaa ashkara nafxanyaa ta'uun kanaa oli hin jiru. Kanaaf abbootii gadaas dabalatee waan kana ni sirreessa yoo taate sirreessa. Lakkaa hin sirreessinu Oromoon lafa naannoo Sumaalee irraa buqqa'e giddugala Oromiyaa irraa wamaa hin qabu lafti tuni teenya malee isin deemaa gala akkuma Adaamaa irraa. Adaamaa irraa mana 5,000 yeroo buqqisan kantiibaan magaalaa alwadhaa. Kantiibaan magaalaa Adaamaa maal jedhe Adaamaa irraa mana ijoollee jalaa diigee deemaa gaara mul'ataa bakka irraa buqqee irraa dhuftan san misoomsaa jedhe. Laalaa hubadhaa. Hangam salphinni akka deemaa jiru jechuudha. Akkam kufaatiin akka deemaa jiru. Akkam Oromoo addaan caccabsuun akka deemaa jiru. Addaan caccabsisanii giddugalli aangoon nu harka jira sababa jedhuun ka deemtan taanaan aangoon tarabbiiti. Osoo Oromoo waa isin godhuu baatte osoo jijjiiramni dhufuu baate rabbuu daaraa isin godha. Cubbuu Oromoo warri cubbuu Oromoo dhiiga Oromootiif iyyaan jechuudha. Kanaaf Oromoodhaa jennee agoobara wal irra qabaa wal kabar godhaa lakkisaa akkasitti hin dubbannu yoo akkasitti hin dubbanne ulee gandaatiin eegaltan jennee bira kuttan daangaa dabartan abbootiin gadaa yoo jiraattan dhugaa kana kaadiree lafa giddugala Oromiyaa irra jirtu lafa Tuulamaa hunda irra jirtu dhugaa jirtu ittima uummatarraa dhaaba. Uummatarraa dhoorga lakkii hin dhoorginuu kan jettan taanaan laala hubadha lakkii waan kanarraa hin dhoorginu kan jettan taanaaniin guyyaan tokko ni dhufa. Guyyaan tokko ni dhufa. Guyyaan sun ammootu dhugaa dubbachuudhaaf yoo taate Oromoon kaleessa guyyaa maaster pilaaniin irratti wareegama qaalii san kafalu. Oromoon 5,000 yeroo lubbuu wareegama san kafalu eenyu jedhee wareegamaa turedha. Kanuma isiniin jedha. Ergaa tana yoo barbaadde muraa warroonni murtanii hojjetan abbootii gadaa abbootii amantii qeessota
ነብዮት ኢሳኒ ማሊ ኢሳኒ ሁንደ ኢሳኒ ቲንጋ አብይ ሽመልሲን ለጋ ኩኒ ኮሚ ኡመት ጨራ ቃላተመት ዱፋ ጅሩን ኮሚ ሚዲያ ላይ ኦሮሞ ሁንደረ ጅሩን ኮሚ ዶክሱ ገራጀላ ዋር ዱፋ ቱሬ ዶክሲኔ ዶክሳ ብር ኦል ደርቤ ደኩን አባ ኢምባስ ወንቲኩን ኢሳ ኢምባስ ወንቲኩን እምቡቅስና ኦሮሞ isini abdiin illee kana ta'uu baannaan garaagarummaan isin qabdan maali? Tanuma isiniin jechuu barbaada. Inni biraa waa'ee ፋኖት እቺን በአማርኛ ነው የምናገረው። አፋን ኦሮሞቲን illee keessan dubbadha. ፋኖ ከዚህ በፊት ወለጋ ላይ አንገት ቆርጦ የሰውን አንገት ባንዲራ ላይ በእንጨት ላይ ሰቅሏል። እንደ ምኒልክ ባንዲራ ምን ስሉ ነበር? በዛታ እጅ ቆርጦ እንጨት ላይ ሰቅሏል። ምን ስሉ ነው የነበረው ያኔ? እኛ የምኒልክ ዘሮች ሲሉ ነበረ። እኛ የምኒልክ ልጆች ታሪክን እንደግማለን ሲሉ ነው የነበረው። በኦሮሞ ላይ ወለጋ ላይ እጅ ቆርጦ ሰቅሏል። አንገት ቆርጦ ሰቅሏል። በወሎ ህዝብ ላይ መቃብርን ቆፍሮ ከመቃብር ሰዎችን አውጥቷል። ሰዎችን ከነቤት አቃጥሏል። ከእስር አውጥቶ ጨፍጭፏል። ከእስር ቤት አውጥቶ ጨፍጭፏል ፋኖ። ያ ፋኖ ግን አብይ አህመድ ያስታጠቀው ፋኖ ነው። የሚገርመው ነገር ሽመልስ አብዲሳ ያስታጠቀው ፋኖ ነው። ታከላ ኡማ ያስታጠቃቸው ፋኖች ናቸው። እነኚህ ፋኖች ያኔ አማራ ይሄን ማድረግ አያደርግም፣ አማራ ይሄ የኛ ባህል አይደለም፣ ይሄ በጣም እኛ ይሄን ጡት ቆርጠን አናውቅም፣ ባህላችን አይደለም ስትሉ ነው የነበረው። እጅ ቆርጠን አናውቅም፣ ባህላችን አይደለም ስትሉ ነው የነበረው። አንገት ቆርጠን አናውቅም፣ ባህላችን አይደለም ስትሉ ነው የነበረው። ዛሬ ግን እጅን በመጥረቢያ ከመቁረጥ የበለጠ የራሳችሁን ማንነት የወደ ኋላውን የ150 ዓመቱን ታሪክ ደግሞ ወይም ደግሞ መልሶ የሚያሳየን ምንም አይነት ታሪክ የለም። ምንም አይነት ማስረጃ አያስፈልግም። this is your culture now። ይሄ እንግዲህ አንገት መቁረጥ፣ ጡት መቁረጥ፣ ሁሉንም ነገር ማድረግ በእናንተ አካባቢ ባህል ነው። መጨፋጨፍ ባህላችሁ ነው። አንድ ሰው በግ ከገደለ መኪና ውስጥ ያለውን ሰው በሙሉ ሰሜን ሸዋ ላይ አውጥታችሁ እንደምትገሉ የታወቀ ነው። እንደምትዘርፉ የታወቀ ነው። ካሳ ወይም ደግሞ የጉማ ስነ ስርዓት የሚባል ነገር እናንተ ውስጥ እንዳለለ ይታወቃል። አንድ ሰው ሰውን ከገደለ ያንን ካሳ አውጥቶ እርቅ ከማውደር በስተቀር ምንድነው የምታደርጉት? መግደል፣ መገዳደል፣ መግደል፣ መገዳደል፣ መግደል፣ መገዳደል፣ መግደል፣ መገዳደል። ይሄ ባህላችሁ ነው። ይሄ ባህላችሁ ነው። ኦኬ ስሙ፣ በደንብ አዳምጡ። ስለዚህ አማራ የሚባል ነገር እንዳለላ ነው ያውቃለሁ። እኔ አማራ የሚባል ብሔረሰብ የለም ነው ብዬ የማምነው። ምክንያቱም የአማራ ምሁራኖች ታሪኩም ያረጋገጠው አማራ የሚባል ብሔረሰብ የለም፣ አማራ የሚባል ቋንቋ ነው ያለው። ነገር ግን አለን አላችሁ። እኛ አማራዎች ነን ብላችሁ ራሳችሁን ሌብል እስካደረጋችሁ ድረስ ኦራይት ይሁንላችሁ ተባለ። ነገር ግን ፋኖ የአማራን ህዝብ ይወክላል ብላችሁ ደግሞ ፋኖን ስትከራከሩለት፣ ፋኖን ስትደግፉት ነው። ስለዚህ ዛሬ ፋኖ ያደረገውን ነገር በሙሉ የአማራው ህዝብ ተጠያቂነትን ይወስዳል። የአማራው ህዝብ እንደ ህዝብ ማለት ነው። ፋኖ የሰራውን ነገር ፋኖን በመቃወም ፋኖን ከክልሉ ማውጣት ካልቻለ፣ ፋኖን ማቆም ካልቻለ፣ ፋኖ የሚያደርጋቸውን ወንጀሎች በሙሉ የሚኒልክ ዘመን የሚኒልክ ነው፣ ዛሬ እንደ ሚኒልክ አንኖርም፣ የዛሬ 150 ዓመት ታሪክ አንጠየቅበትም ስትሉ ነው የነበረው። ነገር ግን አሁን ባደረጋችሁት ዛሬ በፈጸማችሁት ታሪክ ግን ትጠየቃላችሁ። ዛሬ በፈጸማችሁት ታሪክ ግን ከማንኛውም የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦች ተለይታችሁ ትጠቃላችሁ። ይሄን አትርሷት። ምክንያቱም ነገ በአማራነት ተጠቃን ካላችሁ ነገ በስራችሁ ተጠቃችሁ ነው የምትባሉት። ነገ እጅ በመቁረጣችሁ አንገት በመቁረጣችሁ ተጠቃችሁ ነው የሚባለው። ነገ የሰውን ልጅ ከምድር ላይ በማጥፋት በትግራይ ላይ እኮ የዘር ማጥፋት ወንጀል ነው ያደረጋችሁት። በተጋሮች ላይ የዘር ማጥፋት ወንጀል ነው በተጋሮች ላይ የፈጸማችሁት። ዛሬ ግን በአግባቡ እጅ ቆርጣችሁ በቪዲዮ ቀርጻችሁ ፎቶግራፍ ተነስታችሁበት ጀግንነታችሁን፣ ጡት ቆራጮች መሆናችሁን፣ አንገት ቆራጭ መሆናችሁን በማስረጃ አረጋገጣችሁ። ስለዚህ የአኖሌ ታሪክ፣ የአኖሌ ሐውልት፣
ይነቀልልን። ይሄ ጉዳይ አገርን የሚያፈርስ ነው። ይሄ ጉዳይ ኢትዮጵያንና ኦሮሞን የሚያለያይ ነው። ይሄ ጉዳይ አንድነትን አያመጣም። ስለዚህ የአኖሌ ሐውልት የጡት ቆረጣና የእጅ ቆረጣው ይነሳ ነው ያላችሁት አይደል? አሁን ግን በአማራው ክልል ውስጥ የተደረገው ነገር በአማራው ክልል ፋኖ በቆረጠው እጅ ሐውልት ሊተከልላቸው ይገባል። ሐውልት ሊተከል ይገባል። ፋኖ በቆረጠው እጅ ከነ መጥረቢያው ማለት ነው። እባካችሁን አርቲስቶች ፋኖ በቆረጠው መጥረቢያ ከነ መጥረቢያው ከነ ተቆራጩ ሰው ግለሰቡ ደግሞ እጁን አንጠልጥሎ በሚሄድበት ከነ ፎቶግራፉ የዚህ ግለሰብ ታሪክ በሐውልት ተሰርቶ የአማራው ሕዝብ ዕድሜ ልኩን የራሱ ልጆች በ21ኛው ክፍለ ዘመን ለሰሩት ኃጢአትና ለሰሩት ግፍ እየተጸጸተ እንዲኖር ሊቀመጥላቸው ይገባል። ይሄ ያለፈ ታሪክ ሳይሆን ዛሬ በኦሮሚያ ሳይሆን በደቡብ ሳይሆን በሶማሊያ ሳይሆን በተጋሩዎች ሳይሆን በጋምቤላና በቤኒሻንጉል ሳይሆን በእናንተው በአማራ ልጆች ፋኖ በሚባሉ ወሮ በላ ቡድን የተሰራ ታሪክ ስለሆነ ይህ ታሪክ በትልቁ በሐውልት ሊሰራላችሁ ይገባል። ሐውልት ሊሰራላችሁ ይገባል። ይህን እንግዲህ የዛሬ 50 ዓመት ተማሪ እምቢልል ይችላል። የታሪክ ጸሐፊዎች አደራ እምላችሁ ፋኖ ከነ ከነ እጅ ቆራጩ ፋኖ ከነ መጥረቢያው መጽሐፍ ጻፉ። የታሪክ ጸሐፊዎች መጽሐፍን የምትጽፉ ኦሮሞዎችም ሆናችሁ ተጋሩም ሆናችሁ የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦች በዚህ ጉዳይ ላይ በዚህ ታሪክ ላይ በዚህ በደል ላይ በዚህ አረመኔና ክፉ ድርጊት ላይ መጽሐፍ ልጻፍ ይገባል። ይሄ እንግዲህ ያየነውን አንድ ሰው ብቻ ነው። ምናልባት በዚህን ሰዓት በመቶዎች የሚቆጠሩ በሺዎች የሚቆጠሩ ተጋሮች፣ በሺዎች የሚቆጠሩ ወለጋ አካባቢ ኦሮሞዎች፣ በሺዎች የሚቆጠሩ ምናልባት ቤኒሻንጉልና ጋምቤላ ላይ የሚኖሩት ቅማንትና ሌሎች የኢትዮጵያ ዘሮች በሙሉ ይሄ ድርጊት ተፈጽሞባቸዋል። ነገር ግን በቪዲዮ ተቀርጾ ስላልታየ ምንም ነገር መናገር አንችልም።